Nagaa keessanii hordoftoonni Sinqeeshoo akkasumas maatiin bal'aan Sinqeeshoo viidiyoo kana wanti waraabuu fedhee fi sagantaa yeroo dheeraaf walitti hin deebine viidiyoo kanaan galatoomaa isiniin jechuu fedhee ulfaadhaa isiniin jechuu fedhee warroonni sagantaa kennaa nu hojjechaa turtan akkasumas warroonni sagantaa kennaa akka nama bira gahuu sheer gochaa turtan yookiin nama facaasaa nama hunda biraan gahaa turtan akkasumas warroonni like share yookiin akkasumas commentii nuuf kennaa turtanii ulfaadhaa isiniin jecha nu jajjabeessuu keessaniif waggaa tokko darbinee waggaa 2021 sagantoota jajjaboo bareedaa dalagaa turre kanaafi hamileen keessan baay'ee barbaachisaa ture akkasumas nu bira dhaabbattanii galatoomaa isiniin jechaatiin bara waggaa 2022 mootiyyuu sagantaalee adda addaa hojjenna jedheetiin abdadha. Kanaafi ulfaadhaa isiniin jecha akkuma nu bira dhaabbattan bardarbe bardhufullee nu bira dhaabbachaa nu jajjabeessaa akkasumas yaada keessan nuuf himaa hanga dandeenyu dalagna. Sagantaan nu dalagaa turre xiqqaa hin qabu. Sagantaa adda addaa akka fedhaa osoo ta'e waan baay'ee dalagna garuu iyyuu beektanii waan baay'eetu nama dinqa jechuu kiyyaas kanaafi nuuf obsuu keessaniif galatooma ammas irra deebi'ee warroonni nu jajjabeessitanii akkasumas sagantaa keenya adda addaa sheer nuuf godhaa turtanii yaada nuuf kennaa turtanii ulfaadhaa isiniin jedha akkasumas warroonni sagantaa keenya irratti dhiyaattaniitiin yeroo keessan nuuf qooddanii akka malee daran ulfaadhaa isiniin jedha. Bara 2022 immoo bara nageenyaa bara ulfinaa bara quufaa bara gaddi nurraa hidhatu yookiin nurraa haphatu yookiin nurraa dhumatu nuuf haa godhu rabbiin Oromiyaa teenya nagaa godhu Austraaliyaa nagaa godhu warra Ameerikaas akkasumas Oromoo bakka hunda jiranii nagaa haa kennuu fi tanuma keessa ijoollee biyya Yemen ijoollee bara yookiin bara kan miidhamaa turanii ammas ijoollee lama jiranii hospitaala jiranii sagantaa biraa irratti viidiyoo biraa waraabesiniin qopheessuun kiyya hafu ijoolleen sun ammas qarqaarsa guddaa fedhu nama baay'ee gariin biyya galanii gariin achitti hafanii gariin hospitaaluma jiranii kana sagantaa biraatiin isinitti dhufa garuu akka du'aa keessan keessa jiraatan akka isin isaan yaadattanii isaan bira dhaabbattanii isin yaadachiisuu fedha sagantaa ammas viidiyoo kanarratti kanaafuu ulfaadhaa isiniin jedha warroonni ammas na gargaaraa turtan gara adda addaatiin ulfaadhaa isiniin jecha bara haarawaa kan gabbinaa kan nagayaa kan waan baay'ee furmaatatti argannu haa ta'u barri 2022 isiniin jedha maatii keenyarraa gara keessanitti ulfaadhaa bara haarawaan haa isin gahu kan eegareessa.